ijoolleen Arsiina aarsitan garuu maaliif teessanii agartan tanamaa malee namni akka ijoollee Arsiisan social media kanarra teettanii Daawud arrabsitan Daawud dhiirummaa isaa isin argisiisee jira amma hoo galtan moo galtan jala amma hoo deebitan moo hin deebitan amma illee ta'u jalaa gala waa'ee isaan qaa'ina Daawud dhiirallee ganaa dhiirsa keessan illee isinii ta'a yoo Daawud mana hidhaa seeni Oromooti yeli isin himaa gochi narra Oromiyaa keessa hojjetu gocha gaarii ta'eetii miti gochi inni lixa Oromiyaa keessa hojjetaa jiru gocha gaarii gocha fudhatama qabu miti garuu wujiin inni hojjete wujiinonni tokko hin dandeenye birrii biyyoota alaa kanarraa guuree biyya san keessatti Oromiyaa lixaa san keessa kilaashii hidhachiisinam birrii nyaatee fixee Daawud akkas godhe jedha miti kilaasha gahaa hidhachiisee kilaasha 10 yoo hidhachiise kilaasha 20 guyyaa tokko ni booja'en nama 10 ajjeesee achuma keessa taa'ee bosona keessa itti dhukaasee ashabbaariidhaa shiftoota kamataa akkas gooti miti hin dogoggoriin Oromooti yeroo tokko filaal shiftaas haa ta'u gosti shiftaan qabne jirti gosti kee keessatti gosti kee ka shiftaan qabne jira namni gosa keessa shiftaan qabne nama dadhabaa akka ta'in beektan akka aadaa Arsiititti akka an beekutti anama misalan gosa kiyya keessa shiftootatu jira jechuudha shiftoota sababa shiftaa saniitiif qabeenyoorra kootii hin tuqabu shiftaa qabaachuu dhiisiiti saree gaarii qabaachuu waan guddaadha beeka isinii galee arra garuu gochi isaan lixa Oromiyaa keessa dalagaa jiran gocha gaariis ta'uu baatu gocha fudhatamaa qabus ta'uu baatu garuu kilaashiin inni hidhachiisee har'a poolisii Oromiyaa hagan ajjees Ayyaarra naqamte gubbaa deemtee bee gadi bu'uu sodaattee gubbaa kanarra wallattee deebite gadi seenuu sodaatee waraanni gadi bu'uu sodaateeti bakka hoboon jiru dhaquu sodaateeti ummata nagaa irratti rasaasa dhukaasee ajjeesa sodaachisuudhaaf isin galee